Mucaa akkasii sirra laffe'ee yeroo isaa waa meeqa sirratti wanta godhe kana lafuma dirra dhiistee deemu deemta. Aadaa deemuu deemtaami obboleessa kiyyatti kijibin. Haay! Ati maal haasuu jirta maama? Ati ganaa daa'imaami? Deemtee? Diraamaa kana laaluun duratti xiqqaatu subscribe 10,000 yookaan like 15,000 godhuu qabda. Diraamaa kana hedduu malee itti dhadhabe. Diraamaa kana ittiin seenuun duratti like itti roobsa. Haa xiqqaatu mee 5,000 godhaa. Nageenyaa tura. Aartii ajaa'ib jabeessa. Baay'ee. Ati maal haasuu jirta maama? Ati ganaa daa'imaami? Deem galachi nuti. Karameelaa si bituu maal fedha? Kaanaadaa deemuu deemtaami maalli kijibni maal sii godha obboleessa kiyya maa kijibdi. Yaa Rabbii kiyya na gargaari. Ati maal haasuu jira moo nama biraatti keessa haasuu jira? Maal? Onnee qulqulluu harkattee ittiin taphatinaa obboleessi kiyya onnee qulqulluu qaba. Maya, haasoo guddaa kana eessaa deemtaa yaa maama? Obboleessi keetu haasoo akkanaa takka haasee hin beeku. Maal taatee maal maal? Nama onnee qulqulluu qabu dhiistee booda booda isheen Deem gali karaa manaa. Kaanaadaa si dura deddeemu jira. Nageetti gaa. Intal deemis deebar deem kaa maal? Kanaadaaf maal nyaata haasoo hin beeku deem deem narraa. Kiyya solloqa. Nagaya. Anuma jirtan. Kiyya ati laal amma dubbuma sana kaasuuf deemtaami. Laal annan solleessin ga'an laal. Isii tana nin jaaladha ni beektaami. Lubbuun baasaaf natti hin taphatin. Lubbuu baastaa fi Bakka. akkamitti maallaqaan si jijjiiru akkamitti kuusaa Kaanaadaa eegaltu. Bakka michoo waan bareedduu taateef isiin ganti kun guutuun hinaaffaa. Kaanaadaa fuutanii geessitan baroo dhaquu baatte Waaw, isin fuutanii darbitanii bara. Waan mana isaanii guutuutti haasa'amee wanti kun guutuun dhaggee ilaal. Isiin na jecha hafuuf deemti Kaanaadaa waa takka itti gootu. Mee maal qabdaa mis? Eh? Maal qabdaa mis? Jaalala qulqulluun qaba. Jaalala. Nuti jaalala baleessoo Kaanaadaa irraa nama hambistee nagarre atis mi'a keeshaa ulfeeffadhu diddite. Humna kee gisii si laalla baleessoo maallaqa malee Jaalalli Kaanaadaa nama hambistu hin jirtu. Amma laal laal harkana mooraalii na cabsuu yaali harkaa na qabi jaalala si An gorsa obboleeyyummaa siif hime. Ah, Namni eerpoortii dhaabbatee harka waliin hidhatee abbaa. Ati san jala jirta. Intaltii yeroo si dabarfachuu feeti laal. Yeroo nan dabarfachuu laal amma laal karaa qabdi si hawwatu laal wal dhabna laal dhaggeeffadhu. Namoota hedduu wajji wanni warra itti wal lolleef kana dhaggeeffadhu. Ati obboleessoo sansalataas ni bitatan gahee saahibummaatii jedhan bakka ati gaddi. Anaan maraata anaan maraata amantoo amanuu baattu isiin arga isiin na fayyifti malee nan maraachi. Gaafsa inni furdadhaa'u wayi gartee ati amma. Ati guyyaa lamaan guyyaa tokko yoo isii ijaa'ina irree akkas taatu isii tana guutuu guutuu duraa dhabee Hin dhabu. jiraachuu danda'a. Boon maal farreessita? Deemboo isii dhabnaan ani faajjee suroo yaa deem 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 nagee sima kana maali boo. Auzu billahi mina shaytaan rajiim. Fiiriin bee namni zamana hunda. Hadeemuun dhabu mamchoo akka mucoo tana dhabu haasawaan. Isiin gaa jireenya isii keessaa akka kiyya jaalattu hin qabdu. Atummaan nan jibbin malee yaa Oromooti. Addunyaa tana irratti fataa jennee jiraanna. Wal fuunaa riskiin isin dhufti. Eessa baddee? Deemuuf hin deemaa mee kanumaaf hin biizii ta'e bar. Haatee Ee guyyaa muraasaan naaf yoo bar. Duba akkam goote mucaa? Mucaa homaa seeta galee. Ay duba mucaa akkasii sirra laffe'ee yeroo isaa waa meeqa sirratti wanta godhe kana lafuma dirra dhiistee deemu deemta. Aboo galee nurraa dhiisi gaa waan akkanaa maalati isaan kana maaliin itti godha kana solloqaa badaa duraanuu yeruma wajjin dabarsuuf asitti akkaan hin dabbaramne jetti yerumaaf wanta hojjete malee an duraanuu kaayyoon qaba karaa Kanaadaatiin deema maaliin godhaan asii kana miskiina. Duraanuu nama nu jaalatu hin jaalannuumi dubbiin akkasii haya qalbii namaa cabsitee akkanatti hamilee isaa xuyxee ni milkooyta. Nurraa dhiisi gaa bakka dantaa isaati an duraanuu jaalanne gaa bakka yeroo hojii dabarsuu fi dabarsee bakka anni hin deema anni hin deema. Sa'aan kiyya ga'ee jira. Bakka kana booda isan beeku fedhu amaraatu fedhu fa'a ajjeesu amma haa maraatu maaltu naan ga'e. Inni ogguu nama jaalate duraanuu gawwaami. Kanaafuu an hedduu jechuun geelummaa kiyyaa fi keetti asumatti haa dhaabnu. Nama akkanatti miitee deemuu kee hedduu na dhaga'ame an kalaas naa gahee jira. Karaa nagayaatti haa ta'u. Haaya wii ajaa'ibuma qabda ati amma isaaf rakkachuu keeti. Huuy deem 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 haadha tiyya nagaatti. Karaan dugda lukkuu si haa ta'u. Dugdi lukkuu si dhalate dugdamti si haadha waati nagaatti. Namaan sisee duraanuu nama siseetiin namummaa keessa siisaabee hangaarraa si hojjetu deemu jira. Nama akkanaa ta'uu kee silaan beeke wayii yeroo xiyyaa si guba. Ammoo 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 anaa maal akkaan si jaalladhu dhumaan dubbadhaan guyyuu kun qaanyiidha. Ammoo. Akkam? Kaanaadaan deemuu fi xiyyaarri siin hin cabin akka kiyya akka kiyya. Maanaan qaba xayyaara. Akka maaliin narraa qaba? Waanuma si jaalannee oraalii teessisuu si jaalatee yeroo si wajjin dabarsuu kan waraqaan biyya naa dhumattee bara Gara jabaatu. Gara jabeenyi si odeessaa kana Hai. karaa ofirraa dhiisi. Ani eenyuun qaba si malee akkamiin na dhiftee? Mee akka suuraan si jaalannee si himee bara. Onnee kiyya qulqulluudhaa si malee akkamitti garaan akkamitti si danda'e? Amma si himee bara karaa Filattee reera dhiftee deemu. Amma booda laatu. Kofla gariitti himanna boo'insa keenaa wayyaa yaada kee waan jiruga an halkanii fi guyyaa yoomuma. Na dhiftee deemte. Na dhiftee. Jaalata maraata! Jaalata maraata! Waan hin ta'een beekuga an halkanaan bari'u na dheerataa hedduga guyyaanis naan dhi'u yaadana feelame meena himi kan ta'u meena himi. Bisintala shagee afaananaani na baallami boruu moo'iftaani wal harkanee hongamaa na wajjini. Deemtee. Na dhiftee. Dhiifama obboleeyyan kiyya. Viidiyoo isinirraa dhaabuu keenyaaf. Diraamaa kana keessatti barumsa guddaa fi dhaamsa guddaa akka irraa argattanis abdii qabna. Diraamaa kana keessatti isinuma barsiisuudhaaf jedheetiin an maraadhee jaalataa ta'e waaniin hawaasni keenya tokko tokko understand godhu namoonni tokko tokko wanni nuti diraamaa keessatti daleynu dhugaa itti fakkaachuu danda'a waan ta'eef kana filmiidha. Filmiif jecha bifa kanaan daleyne ana obboleessi keessan isin gorsuudhaaf waan hin goone hin jiru. Kanaafuu filmii kana keessatti akka dhiirti keenya hin shawwadamne dhalaan teenyas hin shawwadamne jaalalti horiidhaan hin madaalamtu waan taateef nama jaalalan beekneen yeroo teessan hin fixinaa namoota isin jaalatan namoonni isinit dhiyaatu yeroo isin gorsu gorsa san irraa fudhadhaa isin fayyaduuf ta'a jechuu guyya takka. Kanaafuu gorsa namaa tuffatanii nama arrab nama si gorsu dhufanii arrabsu jechuun rakkoo qaba. Duraanuu gowwaa yeroo gorsan arraba itti fakkaataa jette Oromoon. Kanaafuu gorsan tuffatinaa. Gorsa maatii fi saayibboonsan keessanii fi namoonni garaagaraa isin gorsan hin tuffatinaa. Yoo kan tuffattan taate booddeen teessan maraatuudha jechuudha. Kanaafuu namoonni dhaamsa irraa hin fudhadhe jettanii yaaddan yuutuubii dhaamsa kana namoota hedduu bira akka ga'u yoo barbaaddan viidiyoo kana namoota kumaatamaan biratti share godhaan isinin jira.